Ogummaan Oromoo akkam fayyaa keessanii jirra jirtu warra illee addunyaa irratti argamtamatti keessan akkam fayyaa keessanii nagaa jirra jirtu harka humnaa shama yooyyaa babbaaroo fayyaa jennee jirra. Akkasuma warri Umar Boongii maatiin Umar Boongii akkam jirtu fayyaa keessanii baga yoonaan isin gahe isiniin jecha akkam jiru maal fakkaatti yooyyaa jennee jirra. Aishama warri maatii kennan ta'in maatii kennataa itti dabalamaa isin jenna. Abaacoo adda addaa waan adda addaa isinii qabannee yoo jennee sakaa jennee isinii dhufuuf qophiirra jirra. Akkasuma seenaami yaa shaashaa godhaa yaa akkasi isiniin jecha jabaadhaa ilmaan Oromoo gaggodhaa fi maal waa harka gatiin kennitanii waa ittiin kafaltanii akkasii isiniin jedha. Akkasitti waan addaa qabannee isinii dhufaa jirra. Akkasiin nu eega hamilee keessa hamilee nutti akkam jirtu abbaa fayyaadhaa nagumaa fayyumaa jirra siinaa hona dhoyitanii siinaami maali abbaa siinaa jennee jirra waraa fayyumaa nagumaa akkam mee warri kun jirooni tokkotu midhaan nyaate warri oloofatanii warri oloofate kunii yoo warra abbaa galoo warra galgalooti jirtuu akkam fayyaa keessanii baga jiraattan isin jenna akkam fayyuma hundi keessanuu akkam jirtu baga jiraattan akkasii wallaahi jirtu jirtu akkam fayyaa keessanii naguma baga jiraattan hawwattaami horii tokkotu dhaannaati wallaahi akkam fayyumaa naguma jiraattan isiniin jenna akkamai fayyumaa gaariidha. Waan ijoolleen zamanaa sunii horii seeraan dheeduu kunoo akkana idaan gootee warri abbaa magaal tokko akkasitti horii nurraa oofate warra abbaa magaal beekame kunoo yaa saba koo kunoo akkasitti warra abbaa magaal tokko jedhee jira jedhanii baga jiraattan wallaahi warra abbaa magaal jirtuu fayyumaa nagaa. Simbo jiru gaddisa ana yaafungiti simbana birko lubbuu miidhagsituuto yaa'uutu duuto mana dachiif samii uumame gidduu miidhagni guutee jiru sumaaf nu amteetiyya qalbiin yaa gurra fiitoo garuu fulli kee fuula korra kottuu walaa garra ansi araadeera walirra baanaa darra awwiidha taa'een seegaa hawwii koo narraa nafii narra awwiidha taa'een seegaa hawwii koo narraa nafii narra.